amma moo kattaa geenye dammitu dammeen tuni dur kaaffee bareedaa tokko qabdi turte ishillee hin beeku garuu madaqnee ilaallatti barree anuu sukkaara fi shaayii baay'ee nachi dhufe gaafa ture. Dukkaan keen dura annama tokko ture fuuldura jiru kun kan eeksii kiyyaa ture eeksii kiyyallee amma jira eeksii jennan heerumsiifatte nyaadhee cidha isaa qurxam godhee lafee qoqoree. That's so great. No one did that. That was the first time in the history of humankind. Right? Yeah. Guinness Book irratti galmaa'uu qaba. Namni eegsisaa jiru wayyaa heerumsiifattee jedha nyaatee sirbee galuudha jechuudha. Maybe I'm the first person. Yep. Kunis kaaffeedha. Kattaan kun yeroo baay'ee gaafa durii isa bakka itti dhiirri wal gobdu turte. Maka amma bilisoomni sindiyo akkasigaa kan akkana tattaane dhugaadha. Asin gadi Buraayyuun kun magaalaa Soggaa Jilaaltan akkana fakkaatti magaalaa guddoo bal'ina qabdi tarii guddinni ishiillee abbaadaa kan beekaman irra akka jirtu. አባቴ በልጅነት ዘመኔ ዘወትር ወደ መኝታ ክፍሌ ይመጣና እግሮቼን እየነቀነቀ ይቀሰቅሰኝ ነበር። ለቁርስ ወደ ገበታው ከመሄዴ በፊት amma kattaa dabarre almost sansuusidha kanaachi tanaan moo maal jedhu shagla shagla maal afaan oromootti bo suphee mana suphee warshaa suphee Buraayyuu jechuun fuuldura keenya jira ilaaltu akka inni fe'isu suphee fakkaatu supheen kun egaa pootarii jettuun feetanis adoobee jettuun feetanis darbee faa jabanaa faa okkotee biiluu maan nan biraan okkotee suphee irra dhaaman jiru siniinis hin jirtee qabee faa okolee faa ከ9 ዓመቴ አንስቶ እስከ 16 ዓመቴ ትምህርቴን በአግባቡ ተከታትያለሁ። ይህ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት አሁንም ድረስ በሕይወቴ ለሚከተለው መርህ መሰረቱን የጣልኩበት ይመስለኛል። በመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ከሃይማኖታዊ ኩነቶች ባሻገር አጠቃላይ ሕይወትን የሚዳስሱ ነገሮች ታገኝበታለህ። ይህ Buraayyuu ጠቅላላ ስነ ምግባር ነው። እንደማስበው ዛሬ ጊዜው እንደዚህ ፈጥኖ የማይደገም ታሪክ በእግር ኳሱ ዓለም ለማስጣት የበቃው የመጽሐፍ ቅዱስ ትምህርት መሰረት ስለሆነ ነው። ለዚህ ደግሞ ቤተሰቦቼን አመሰግናለሁ። እግር ኳስ Buraayyuu keessatti kinillee hin jirtu maan jedhu takka hin jirtu namni barbaadan dhufuu dandeessu ispoonsara isiniin godhaanuu immoo gatii irratti walii galuu qabna dura karaa lakkoofsa keessatti naqonnamtu kooda isin barreessaa dhugaa seetanii mul'atu takka sirriitti kennu kanas jirtu ana jingeessu. ከግማሽ ምዕተ ዓመት በላይ ገዶንማ ይሰከ በከውታይ ካራ ፍርማ ነው ወሊ ወልተ ጀነ ወሊ ላላ ናትላሊ ወደ ታንሰ ሰው አይደለሁም። አንድ ነገር ላስተምራችሁ ሰሬን ሸራራ ነመራንቴ አንጋፋ ሰው ስለሆነ ራሴን እንደ ትልቅ ትምህርት ቤት አለው። ሰዎች እኔ ጋር መጥተው ብዙ የትምህርት እንደሚቀስሙ አልጠራጠርም። እባካችሁ ተስፋ መቁረጥ በሕይወት ፍልስፍና መዝገበ ቃላቶች ውስጥ እንዳይኖር ከበርካታ መሰናክሎች በኋላ የሚገኝ ድል አሊያም የሕይወት አሸናፊነት ህልም ፍሬው በጠንካራ መንፈስ በ10 ኪሎ ሜትር ፐር ሃወር እየነዳው ነው ማይ ፍሬንድ 10 kilometers per hour. That's so minimum speed. መስዋዕትነት የሚከፍል ሰው ታላቅም ይሆናል። ሰው አሌክስ ፈርጉሰን የህይወት መንገድ የስኬት ተጽዕኖ ልምዳቸውን ይናገራሉ። Mana nyaata, mana dhugaatii, mana bunaa, mana shaayii, mana qimamii, mana aannanii, mana farsoo, haraqee, daadhii, kooka, biira, buttullee waan hafe jiru karaa kana guute waan barbaaddu dhuftee bum gootee galuu dandeessa. Ammoo dhugdanii noofinaayii naan jedhanii illee dhugusii noofusii inni warra akkas gootan of eeggadhaa. Suphee warshaa suphee sun natti fakkaata I think so. Asii supheen asitti dhaamaa olti. shaglaadha supheen gamsi.
bakka kaleessa Shaglaachuu suphee numa. Kun maqaan beektu jechuudha. Simaachoo hoteela feenati. Hoteela feeneefi simaachoo jedhanii simaachoo kun beekamaa natti fakkaata. Eessatti na eegda. Karaa mana simaachoo achiin gadi buutee laga qilxuu jalaa durree fi sareen bakka jiran sanii jedhanii wal beekamu. Dur amma. Sheet yookiin heetu. Haala baasante. Boqsota. Kana supheen warshaan suphee yaasa. Amma kun saansuusidha. I think so. Geenye yookiin saansuusi xiqqoonnoo ta'e. Geenye saansuusitti gorree ani beeku saansuusii waan jedhu ani beeku mana hidhaa jira saansuusii anammaa kana baandaa kaa beeku. ከጊዜ በኋላ ነገሮች የፈለጉ ቢለወጡ እንኳን አስተሳሰባቸው ጥንቃቄ የተሞላበት ነው። ከዓመታት በኋላ እኔ ገንዘብ ማግኘት ስጀምር ለአባቴ ለልደቱ ስጦታ ባለቀለም ቴሌቪዥን ገዝቼ ሰጠሁት። ወደ ቤት ገብቶ ያመጣሁትን ሲመለከት Buraayyuu bareedda Buraayyuu jettan ለመጠየቅ ይህ ደግሞ jenne gadaa jedhe inni way bara kun bara gadaatti ለልደቴ ያመጣልህ ስጦታ ነው ብላ yaa almost ji'a tokko booda gadaa ሰቲ ፊቱ ላይ inni dhaqaa inni ichisaa foollee kana garuu miseensa gadaa keessaa ba'ee manguddoodha gammoojjii miti immoo gadamoojiidha አስቸጋሪ ፈተና ለእኔ የስኬት ታታሪነት sirba akka hin sirbitu na argitu gaafasanii ትልም ይሰማኛል። har'a Buraayyuu dabareedha. ስም ይናገራሉ። የማንቸስተር ዩናይትድ ቀዩን ታሪካዊ መለያ almost daangaa Buraayyuu Finfinnee seenutti jirra. ጣፋጭነትን ያውቃል። ቤተሰቦቼ ለዛሬ ማንነቴ መሰረቶቼ ናቸው። በሕይወት ተሞክሮ በርካታ አስደሳችና አስቸጋሪ ጊዜያቶች ሊያጋጥሙ እንደሚችሉ ሁልጊዜ መጠበቅ ግድ ነው። አስደሳች ጊዜ በፍጥነት በስኬት ረክተህ ደረትህን መንፋት እንደሌለብህ፣ አስቸጋሪ ጊዜ ደግሞ በፍጥነት የሚያጋጥሙ መሰናክሎች ተስፋ ቆርጠህ We are still in motherland Oromia. Oromia, even that Finfinnee is our motherland. Even not fatherland, we don't call it motherland. Because we are Oromo in our Safu. That is how we call our land. Our nation called this land is father, not mother. God is not. As we did it, Dangan kana amma Buraayyuu ceene kun boolla kana kanaachi Finfinnee jechuudha. Finfinnee kana booda Finfinneetti wal agarra. Nagaan turaa warri Buraayyuu amma warri Finfinnee akkam jirtu nagaa keessanii isin hin jenne.